Sitti martiin unkuura si sirbuuf duhuu kana dura. Baganaa dhufne kootu sirbituun duraa sirbanii. Boonsituu haadha goota si sirbuuf duhuu kana dura. Poolisiin har'a geesse sirbituun duraa sirbanii. Harragaata haatee dhaloota si Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Warri kaanis akkam ooltan, akkam nagaadhaa jirtu isiniin jecha. Waldaa Sikkoo Mandoo baga gammaddanii, baga waggaa arfan keessan geessa isiniin jecha. Nuti dubartoota Ahlul Khayrii, dubartoonni Ahlul Khayrii hojiin ummata miskiina gargaaruu, ummata beelaa gargaaruu, masgiida bishaan baasuu, gareen keenya gandas bifa ilaallatu, Oromoo Amaara hin jedhu, walii galteedhaan walitti waamamnee waan xiqqaadhaan, nama xiqqaadhaan waan guddaa hojjechuudhaaf abdii qabna. Dubartoonni qoftinis immoo waan tokko, waan gaarii tokko illee hojjechiifnee hadhaafis boriifis illee bakka waan gaarii nu ga'u hojjechuu dandeenya jenneeti. Dubartoota Ahlul Khayrii waggaa waldaa Sikkoo Mandoo immoo galatoomaa, ulfaadhaa, nu kabajanii nu yaamuu keessaniif. Guyyaa har'aa guyyaa gammachuu waldaa Sikkoo Mandooti. Kanaafuu nuti dubartoonni Ahlul Khayrii waamicha isin nu waamtan kabajnee asitti argamnee. Oromoon yoo nama waamu harka qullaa hin dhufan waan ta'eef, waldaa Sikkoo Mandootiif qophii keessan kabajnee asitti argamnee, asitti argamuudhaan dhangaa nyaataa isinii qopheessinee asitti argamnee jirra. Itti aansuudhaan gareen Ahlul Khayrii yeroo kamiyyuu wanti inni beekamuun kan inni dalagu miskiinota qarqaaruudhaan, rakkataa qarqaaruudhaan, akkasumas yeroo Ramadaanaa miskiinota faxarsiisuudhaan beekama. Namoonni garee kana deeggaruu barbaaddanis balballi keenya banaadha jechaa, asumaanis yatiimota bira haa dhaabbannuu isiniin jedha. Galatoomaa. Gareen Ahlul Khayrii wanti isinii dhaamu yoo jiraate tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa isiniin jedha. Galatoomaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhugaa dubbachuuf hedduu bareeddu. Oromoo Oromoo urgooftu. Waldaa Sikkoo Mandoo qofa osoo hin taane Oromoo Oromoo urgooftu. Waa baay'ee jechuun barbaadu. Waggaa arfaffaa, hundeeffama waggaa arfaffaa waldaa Sikkoo Mandoo sababeeffachuudhaan sagantaa miidhagaa akkasii qopheessitanii, sagantaa Oromoo hunda ammatti qopheessitanii asirratti nu affeeruu keessaniif maqaa waldaa Odaa, waldaa Shanan Gibeetiin galatoomaan isin jechuu barbaada. Jalqaba gaafa waldaaleen biyya kana keessatti afooshaalee waldaalee gaafa hundeeffamu jalqabu sodaa guddaatu ture. Keessumattuu waan akka dhuunfaa kootiitti sodaan qaban ture. Maaliif? Tokkummaa Oromoo sharafa waan jedhuuni sodaan qaban ture. Kunis jaarmiyaaleen Oromoo, jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo yeroo baay'ee ijaarama waldaa afoosha waan gandaan ijaaraman kana hedduu sodaata ture. Sodaachuu qofa osoo hin taane ni balaaleffata ture. Sababaan isaas maaliif? Tokkummaa Oromoo sharafa waan jedhu irraa kan ka'e. Dhugaa dubbachuun gaafa waldaan Shanan Gibee ijaaramu dura dhaabataan ture ani. Tokkummaa Oromoo sharafa sodaa jedhu. Haa ta'utii garuu waldaaleenis biyya kana keessatti ijaaramaniiru, afooshaaleenis ijaaramaniiru. Waan sirriitti irratti hojjetamee fi inumayyuu sodaa nuti qabnu sana cabsee Oromoo tokkoomsuu, Oromoo walitti fiduu irratti gahee guddaa taphataa jira adda waldaaleen biyya kana keessatti. Waldaan Shanan Gibeetii fi waldaan Sikkoo Mandoo jalqabuma gaafa ijaaramaa irraa kaasanii wal firoonfatanii kan deemaa as ga'anii, ammas dhaamsinan dabarfachuu barbaade, waldaaleen afooshaaleen biyya kana keessatti ijaaramanu tokkummaa Oromootiif sodaa ta'uu hin qaban. Tokkummaa qabsoo Oromootiif sodaa ta'uu hin qaban. Bifuma ammaa kanaanii gammachuu keenyas gadda keenyas wal afeerree, wal waamnee, waliin qooddannee, wal firoonfannee, qabsoo Oromoo bira tokkummaa Oromoo, waan Oromoo jabeessu biyya kana keessatti waliin hojjechuu danda'uudha qabnaan jedha. Baga geessan isin jechuun barbaada. Waldaan salgan iluudha. Biyya kana keessatti hin beektanii baay'ees miti, haguma muraasa. Hojii isin hojjettanuu hin hubata, bakkoota adda addaatti hin arga. Kanumaa fi jajjabaadha jechuudhumaa fi deeggarsa kana isinii godhee jira. Galatooma, ulfaadha. Egaa akkuma beekamu abbootiin keenya, hangafoonni keenya warri dura dubbatanii turanii waan jedhamuu qabu mara iyyuu dubbatanii jiru. Keessattuu iyyuu taanaan tokkummaan, gamtaan nama qofa osoo hin taane ilbiisotaallee, bineensotaallee, uumama maraaf iyyuu tokkummaanii fi gamtaan barbaachisaadha. Nutis tokkummaa keessan, gamtaa keessan kanarratti hirmaachuudhaan akka ilmaan Abbaa Jifaar, ilmaan Shanan Gibee, afoosha Shanan Gibee bakka bu'uudhaan guyyaa hadhaa gammachuu keessan waliin dabarsuuf argamuu keenyatti gammachuu guddaa nutti dhagahamee jira. Isinii waliin, ilmaan Oromoo kamiinuu waliin tokkummaa fi jaalalaan wal qabannee deemuudhaaf hawwii keenya wal qabannee deemaa sarara keenyee jirra. Siichittis tokkummaa keenya jabeeffannee, tokkummaa ilmaan Oromoo jabeeffannee waliin itti haa fufnu, tokko haa taanu, wal haa jabeessinu, hanqina jirus immoo marii fi tokkummaadhaan godatti deebinee waliin haa hiikannu isiniin jedha. Ulfaadhaa, galatoomaa. Ergaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee obboleewwan koo ilmaan Sikkoo Mandoo, baga guyyaa jaallatamaaf guyyaa kabajamaa bara waggaa afuraffaa keessaniin isin ga'e. Inshaallah nus akka ilmaan Shanan Gibeet akkuma marti keenya iyyuu wal quba qabnu tokkotti bu'aan bu'ii waggaa dheeraa, waggaa 8 9 kan lakkoofsifamu akka waliin bu'aan bu'ii baay'ee waliin dabarsaa baane marti keenya wal quba qabna. Kanaafuu inshaallah ammas taanaan gammachuun keessan gammachuu keenya, gadda keessanis gammachuu keessanis gammachuus, gaddas kan Iluus, kan Baalees, kan kutaa 11nuu biyya Jarmanii keessa nu qaqqabu akkuma waliin jirru san hadhas boris kana caala wal bira dhaabbannee, du'aa keenyas awwaallee, ciidha keenyas wal bira dhaabbannee akka waliin deemnu isiniinan jedha. Baarakallahu fikum, jazaakallahu khairan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aadde Rahimaa Hajjiitii fi akkasuma Aadde Xayyibaa Kaliil eddee kana barbaannaa amilee nuu simadhaa asitti. Kun kennaa addaati. Dubartii jabduu Sikkoo Mandoo qabdu Aadde Fatiyaaf kennaa qaba waldaan Sikkoo Mandoo. Kennaa kana maal akka ta'e kama waliin ilaallu ta'a. Kennaa Aadde Fatiyaa adda nama addaati waldaa Sikkoo Mandootti nama as keessatti gahee guddaa taphatee, nama waan hunda galgalaa kan nama dadhabee osoo hin jedhin waldaa kana bira dhaabbatee, akka dubartootaatti illee, akka waldaa Oromoo, waldaa Sikkoo Mandoo qofa osoo hin taane akka waldaalee guutuu Oromootti nama gahee guddaa taphatee, nama waan dhufe hunda gartee kallattiidhaan bira dhaabbatu kennaa Aadde Fatiyaa kennaa walumaan laalla hamilee nu kennaa dhufe. Hamilee, hamilee. Aadde Rahimaa fi Aadde Xayyibaan kennaa kana bananiitiniin Aadde Fatiyaaf nuuf kennanii, kennaa keessa maaltu jira? Hamilee. Awwaash nama ceesisu riqicha cabee nama kuffisa, riqicha cabee nama kuffisa. Leetoo yaadee dhabee baalirraan badeen dhufa shawwisa, yaadi kee qalbii yoomna teessisa. Awwaash nama ceesisu riqicha cabee nama kuffisa, riqicha cabee nama kuffisa. Leetoo yaadee dhabee baalirraan badeen dhufa shawwisa, yaadi kee qalbii yoomna teessisa. Yaa bosona baaliyyoo ibiddi gubee roobni magarse, ibiddi gubee roobni magarse. Atoo daa'imaa kana jibban beektu eenyuma si gorse, jibban beektu maaluma si gorse. Daaloo buna guurrannaa safara dumaalitti ceeneeti, safara dumaalitti ceeneeti. Kanaaf ansi jaalladhe qulqulluu mucaa warra baaleeti, qulqulluu mucaa warra baaleeti. Ati baaleen jirte holqa soofu marii, an shaggariin jira faffacaanee bari. Namni gargar jiru nagayya dhaammata, haga wal agarru haya salaamata. Ati baaleen jirte holqa soofu marii, an shaggariin jira faffacaanee bari. Namni gargar jiru nagayya dhaammata, haga wal agarru jedhi nagaatti kan. Yeroon carraatti dhaqu safaraa ginniiri si gaafata, safaraa ginniiri si gaafata. Kunnoo kiyya waan ofii shurrubbaa maree si boraa. Wanni waldaan Sikkoo Mandoo Fatiyaadhaaf waan akkanaa godhuufi namni bidhaa Fatiyaa irraa fakkeenyaa fudhatuuf. Akka Fatiyaan saba isiitiif halkanii guyyaa dhaabattu qabeenyaan, qaamaan, waan hundaan jala galtee dhaabattu kana kennitee isiin quufne tana akkana gochuu barachuu qabna Aadde Fatiyaa irraa jechuu barbaadeeti. Galatoomi, ulfaadhuu jedhaan. Ayyee, kuni waan naa maluu miti, waan Oromoof godhu, waan saba kiyyaaf godhu, waan ganda kiyyaafis godhu akka dirqamatti ilaala. Galata kanallee eegeen turre, ammoo baay'ee gammadee jira dhugaa kennaa guddaa kana naa kennuu keessaniif. Maqaa Sikkoo Mandoo warqii mormarratti hidhachuun kiyyaa hedduun hedduun irraa gammadaa. Ulfaadha, galatoomaa. Asumaan ammoo osoo asiin buhini Aadde Dassituu, ani akka Fatiyaattis isiniifis kennaa qaba. Maaliif yeroo hunda na cinaa dhaabattanii, isin fakkeenya anaaf, yeroo hunda na jajjabeessitanii, gorsa hedduu naa kennitanii, maqaa kiyyaa fi maqaa Sikkoo Mandoonii isiniif waa qaba. Kootta marta akka nu bira waltajjiirra asumaan. Dassituudhaaf kennaa qabanii hamileen keessan dadhabaadha. Akkana kuloo. Hedduu galatoomaa. Yaa, hedduu galatoomaa, ulfaadha. Yaa, galatoomaa, ulfaadha. Hamileen bakkatti nu deebisaa, keessummoota keenya. Hedduu ulfaadha. Sagantaan itti aanu sagantaa dhangaati. Arsii Baalee, Arsii Baalee, warra Siikkoo fi Mandooti, Kabullaalaa fi Wacaalee, burqaa sabaa, madda uumaa Oromoolee. Arsii Baalee, Arsii Baalee, warra Siikkoo fi Mandooti, Kabullaalaa fi Wacaalee, burqaa sabaa, madda uumaa. keenna dubartoonni Sikkoo Mandoo akkasitti bareechanii aadaa keennaaf, aadaan keenna faaya keenna, akkasitti isin simatanii keessummoota keenna. Kun aadaa Sikkoo Mandooti, aadaa Arsiiti. Irraa haa dubbatan, isiniif haa ibsanii maal akka ta'e. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii. Keessummoonni keenya waamicha keenya kabajjitanii asitti nu argamtan hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Kuni nyaata aadaa warra Sikkoo Mandooti. Kuni itittuudha. Kun caccabsaa jedhama. Kuni dammoo micciirraa yookaan buraatoo jedhama. Kun marmareedha. Kan itti aanu obboleettiin tiyyaa ibsi. Akkasuma kana isiin ibsitee jirti. Kun shakaka jedhama. Aadaa Sikkoo Mandoo keessatti kan nyaata bareedaadha, nyaata midhaagaadha, nyaata filatamaadha. Kunis akkasuma takii jedhama. Takiin kunis akkasuma mi'aayaadha, baay'ee waan mi'aawu kana ibsamee jira. Kunis saanketa jedhama yookaan daraqoota jedhama. Hayyee, nyaata aadaa Arsiiti. Sikkoo Mandoo keessatti beekamaadha. Akka aadaa keenyatti cidhaa fi cidha bakka ittiin deemnu shakaka jedhama yookiin dhangaa. Arsibaalee, Arsibaalee, warra Siikkoo fi Mandooti, Kabullaalaa fi Wacaalee, burqaa sabaa, madda uumaa Oromoolee. Sosofumaar dirree walaa bullaallaa, sakiina gaskaar keessa handida angallaa, haroo qeerroo aanolee Arsii bullaallaa, cilaaloo irraan baanee gadabiin bullaa. Sosofumaar dirree walaa bullaallaa, sakiina gaskaar keessa handida angallaa, haroo qeerroo aanolee Arsii bullaallaa, cilaaloo irraan baanee gadabiin bullaa. Oromtitti Baalee Arsii waa beekamaa gamasii, ogeetti aadaa jaalala faayakee mul'isi, Rabbitu sii kenne maraamee taphadhuu shubbisi. Oromtitti Baalee Arsii waa beekamaa gamasii, ogeetti aadaa jaalala. Hoogganaan waldaa Sikkoo Mandoo Iyyaanaaf Maallaqa Aadde Fatiyaan akkasuma yeroo ammaa sagantaa keekii muruutti jiranii. Kenne maraa sirna gadaa gabbisi. Kun ulfinna akkuma beekamu naannawni hunduu osoo qabuyyuu naannoon Sikkoo Mandoo wayaa kana wal uffisaa hedduu ulfinna qabaa, hedduu nama kabaja qabutti kana uffisanii al takka hamilee nu kennaa fi keessummoota kenna. Eh? Hamilee nu kennaa fi. Kiiloomeetira dheeraa qaxxaamuru. Waldaa Sikkoo Hamilee. Ya, Ka itti aanu Doktor Nasruu Hasan. Ustaaza keenya Tokko tokko uffisanii hunduu tokko nasu. Akka Oromootti qabeenya hoolaa. Akkana. Amma gaazexeessaa Muhammad Ahmad asitti si barbaada, gara waltajjii dhufaa. Gaazexeessaa Bulee. Gaazexeessaa. Olbaa oo mammudoo. Akkasuma isaanii hoolaa.